Taraa sadi akkasi gaggabee eegas booda gartee jee maal jee? Sami'tu Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yaquul, nabi rabbiitiin kajuu dhage, inna awwala annaasi yuqdaa yawma alqiyaamati alayhi, durri nama guyyaa qiyaamaa murtiin isarra godhamu, rajulun istushhida, gurbaa karaa rabbii keessa wareegame. Fa'ataa bihi, rabbii isaan gartee dhufa. Fa'arrafahu ni'ma, ni'maa isaaf kenne isa amansiiseeti. Fa'arafaha, amanaaf gurbaanis. Faqaala, ni je'an duuba, famaa camilta fiihaa, aboo waanin siif kenne, fayyaan siif kenne, akkasuma gartee kaa umriin siif kenne tana keessatti mee maal dalagatte hoggaa jiru, hoggaa gartee rabbiin jeen maal je'a? Qaala, qaataltuka fiika hatta istushhid, yaa rabbi, humna ati naa kennite, dardargummaa dargaggummaa ati naa kennite, jihaadaan dhaqeetiin keessatti du'e je'aniya. Qaala, kadhabta, kijibdee us je'a yaa rabbiin, walaakinnaka qaatalta li'an yuqaala jari'u, akka jayna siin ja'aniif ati gartee dheytee gartee kaa qabsoy tanaa gartee harkattee siin ja'anii sanumaa fuularra shorreessanii ibidda darbanii.